gabrummaatti kufu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa goota duutu dhalate goonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhalootatti laate gabrummaatti kufu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraanis dhalate jaarraa abbaa gadaa qawwee fannifatee diinaan lolaa turus dhalootatti laate Fanu weeraree ani sini maru nagaya gabbaru kabdu jechuun dinga baru jedhee waggaa sadee lolee gootummaadhaan darbee yaada kamuu qabaa leenjisoo diiggaadhaa kan seenaa geedda kamiseef sanbatee jirti ijoollee warqitu irroorri si duyini yoomuu harka jenne ilmaan baalchaa saafoo ilmaan gara suuduki walisoo irra fudiinaaf arrasaa fuuratti jimma geeraan lolu mootii shanan gibe onneetu sibiila jirti ijoollee shabe firrisaa abbaa waggaa goota caalii shone dhophaaf gore deemnaa gara iluutirra godha yagantuudhiis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korra ololtuudhiis maal fokkorrii akaakii galee jira korra yaa afuuftuu maal fokkorrii karchallee amboo jira korra abdii murattee kaatee jarrii gidduu seenii baasii gargara dammaqiinsaan eegidiina alagaan kolfa nama ciina meeqan nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee hafe angaarratti Oromoo buqqisuu biyya isaarra injilbeeffanno manu gaheera yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme imaanaan si harka jira qeerroo sabaaloli imaanaan si harka jira qeerroo sabaaloli dinni diina nunna'u ajjeesi allayyaatti darbi alirra darbi haqa keenya falmanne naman tuqne ni beeka rabbi haqa keenya falmanne naman tuqne ni beeka rabbi imaanaan si harka jira falmadhu dhaloonni qube imaanaan si harka jira falmadhu dhaloonni qube kanaaf diinni nu mormatti taane dhibe barannee jijjiiramatu diina gube taane dhibe yagantuudhiis maal fokkorrii qilintoo galee jira korme yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaaf of kenna korme biyya jootee tulluu biyya olii qadingiliif naqamtee yaa biyya goota biyya kumsaalma moroda Shambu jaartee forroo kootu gootichi gimbi qeerroo mandi keessa hanga daallee waan barate amboo koo ambaa lafaa akkamiin sirraa afa daangaa kabachiisa qeerroo yoom gadi rafa jaagamaa badhaanee erga daraaraa kafanii hinaaf harka laannee goota zangaa booje Abbootiin qabsaa'ota waboguutuutii fi jarra abbaa gadaa faddasaa biiruudha badoo dachaasaa fi mul'isa abbaa gadaa yoomuun irraanfannu jallagasaa wagiif jalmagarsaa barii bu'uuraan qabsaa'ota jallee baarootuusaa jalleessisaa ibsa jallee jaarsoo waan hojjetanii aaliif mucee amaad mucee isaaroo baafii yaaliyaa alii siree fibroo shataatti yaadatamuu qabaan goototiin caalaan koo kan akka bakar waaree cammaanuriis goota qofaa miti ayyuu guddaatti goota Oromootu waree falmatu maleen teenye kaaramu galeen taa'u amboo dachee goota gantuu fi yartuu kam gobboota hombii binnaa yoo dandeenye
gabroomsaan biyya keenyan teenye Amma qabsoofnaa takkaan teenye akka gabroomsaan biyya keenyan teenye Gootatu falmuun himne qeerroon galeen cimne wadaay biyya goota gantuu fi yartuu kam goggoota Gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane Gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane Goota Oromootu horee falmatu maleen teenye nyaaramu galeenta Oromiyaa dachee goota gantuu fi yartuu kam goggoota Oma qabsoofnaa takkaan teenye akka gabroomsaan biyya keenyan teenye Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme Yaa afuuftuu maal fokkorrii Oromiyaa bahaa lola korme Yaa afuuftuu maal fokkorrii gaadulloo irra lola korme Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaaf of kenna korme Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme Fani ya karana nantu damama do shagar gadu fani ya karana nantu yo malarga ki yaake abduna nantu damama do yo malarga ki yaake abduna nantu ambo guba nifta kapsa fanusi damama do gudar guba nifta kapsa fanusi afura ke nabe ko tusi sipisi damama do afura ke nabe ko tusi sipisi Abote dagam jarrofuma wallab abote dagam jarrofuma wallab salale bahu male barana salale bahu male yawana najesi bakuma gara ko male salale tigalani shukuti male malidatani gade wano fitu kubani kae dabukisani salale bahu male barana salale bahu male yawana najesi bakuma gara ko male salale tigalani shimala male malkabatani gade wana fitu kubani kai dabukisani otu kolo nato sila fagate jirta miyarma ya no fitu fagona rahidate maluano fitu nagina kena dibe ya dae ya kolo dunto tiya onen chinkamte dafi kolo nato shagar gidu tasbai ko tume ya wano fitu birbisa gororati otu kolo nato dalla nafsi buburak de dalla ya kolo dunto kai abba kenyati facaafte nyukote galchite damama do sanyi facaafte nyukote galchite maali tafu fila kula ku kennite damama do maali tafu fila kula ku kennite tokkummaadhaaf kenne miti chabileeto sibiila tarsiibaadhaaf kenne miti damama do lalaara naamusaadhaaf kenne miti ammas tokkummaadhaan tarsiimoodhaan naamusaan injifannoo raanfin Qeerroo jirtu jirra jedhi malee jirta itti dhageessisime jirta dhaaba kee sifachuuf qophoofteerta woboo sifachuuf qophoofteerta eenyummaa kee agarsiisaa jirta ol qabiira Qeerroo Qeerroon gaachana sirna federaalizimii biyya kanaan Qeerroon gaachana bilisummaaf dimokiraasii biyya kanaan Qeerroon gaachana wabii nageenya biyya kanaan Qeerroon akkuma sirna abbaa irree kukkuteessee biyya kana bilisoomsan biyya kana gara dimokiraasii
Hinceesisu! Hinceesisu! Hinceesifnu! Hinkarsiifnu! Amma nuti deemnee keessummoota keenya simannee dhufna. Xayyaaratu dhibba ture. Oomsa keessan beekamaa saniin, tokkummaa keessan beekamaa saniin, naamusa keessan beekamaa saniin, bashannanaa hogganoota keessan akka eeggattan, nagaa keessan akka eeggattan isinitti dhaammadha. Wayna salphachiiftu! Wayna salphachiiftu! Qeerroo isin jaalannaa injifannoon bara baraan kan uummata keenyaa ta'u nagaan nu tura. Guddaa galateeffanna Jawaarin akkasumas obbo Baqqalaa Garbaa ፕሮፌሰር እስቄል ገቢሳ ፈያኑታ ክቡራትና ክቡራን እንግዶቻችን ዛሬ ከ27 ዓመታት በኋላ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ተገፍቶ ከወጣበት መድረክ በቄሮ ትግል በኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ትግል ወደ መድረኩ ተመልሷል። እንኳን ደስ አለን፣ እንኳን ደስ አላችሁ።